Korentas gabiga bafi to anno so chidi negde magalo tato achura fi erga wera virus y corona biya galun sat agame asunde fame to anno fi hordo fi so chidi negde ratigo charge runtar kamfi once refama garagara for a chajra. Jillik in desitu korichafi, presidenti tiantu fik in desitu clastra magala oromia ad de chal to san in durfamusi, so chige jiba magalo ta bishoftu, dukamif galan da watera, conculachiston nifi abotin kabenya conculatas comic aban korekanati himataniro. So da virus y corona. Bayina imala harkashan taman her resun gari taus tarifa murame ojira olajrun meet ama akkajran himataniro feinsi namni rabbay soni sirida imbarbana nus namni faya imbarbana njiru garu kan tawu qabu hal qarshi sa tin kafala mun san seran sirresu qabu met til mama be abban ka benya me kan rafudat ibashanin ibashanin ankar la kiyamit Konkolachi san durgon sa me ibala mafshantam kan argachato je chaira mit kan undo wano kiesa nugal tuto sinirera. Konkolachi ftoni wirara kan afsat lamne hoje chairo jiruti basi debalata hoji angadat abi Kenya buanu fink amnen mit amajr rajachun himatan. Dabu fisk jira churaf bafne tino jata jira male nutul fate jirti. Karake sani wanti nugargaru nitani wanti annafamoya osogoman kanase wanto naftanin kanafne zaitin jijira. Sharan in Jirama, wanted a cut enough. Amos Hizab Hujene, Brin Horkataf, a bag of any other Brin of Harkakula Kendagalan. Tarimnika Faltigejiba, Nano Rana, no Tigaragarata Unsurimiti, Sarkabi Yati, Tarimni Feinsa Imala, Walfa Kachua Kakabuhimatan. Wulumanda in at Bihun, Malcolm Hundu, Walfa Kata Sote, Bayegari. Banda Gurle, Buragura Sara, Monurilla Betta. Biyya tokko keessatti hojimaanni gara garaa jiraachuu hin qabu. Isin rakkoo keenya ilaaluu qabdu. Naannoo kamirraayyuu dhuftee Oromiyaa keessa osoo hin darbin eessayyuu hin dhaqxu. Kanaafuu taarifni wal fakkaataan bahuu qaba. Naannoo irraa hawaasa irraa kan kaa'u dhibbaan dhibbatti dabalanii jiru. Isaan ammoo Oromiyaa irratti ammoo kan biraati. Imaltoonni osoo hin miidhamin kanneen tajaajila hawaasaaf kennaa jiraniifis yaadamuu qabaa jedhan. Gara shantamaatiillee walitti jiddu galeessatti herreega godhameet abbootii qabeenyaa dubbisaniiti hojjetamuu qabaadha. Kan tajaajilaa jirus uummata keenya dhugaa diinaa miti kan tajaajilaa jiru. Isaanis akka miidhaman hin barbaannu. Garuu isaanis odoo hin miidhamin abbaan qabeenyatti odoo hin miidhamin. Anis kan dafqa kiyya argachuu narre. Presidenti tiantu fi qindeessituun kilaastira magaalaa Oromiyaa adde caaltu isaanis rakkoon kun rakkoo biyyaati obsaan wal dubbifne rakkoo kana ni furraa jedhan. Yeruma gabaabaatti fallisiniif godhama. Garuummoo rakkoon kun rakkoo biyyaati waan ta'eef rakkoo sadarkaa addunyaatti dhufe waan ta'eef atiis miidhamte mootummaanis miidhame walumaan miidhamaa jirra waan ta'eef obsaa yeroodhaaf. Tarifni naannolee akka wal fakkaatuuf sadarkaa federaalaatti walitti dhufne murteessina jechuunis waadaa seenan. Akka wal fakkaatu goona tarifni naannoo biraatiis kan finfinneetiif dabalatee jira. Inni wal fakkaatu nuuf haa ta'uudha. Akka federaalaatti ittiin haa ta'u bakka achi sin hojjenna asii sin hojjenna walaa fakkaatu. Tole isa wal fakkeessina ulfaadhu karaa gaarii.